Daabboon nama. Bakka sanii dhaatee jira. Amma dhageeffadhu. Sadii qaba walirra kana malee ka Samiiraaf Jamiilaan Amiinaan jiruun deema boleessu ani ijaaba rabbi naa dhiisu. Itti fufa. Yalla yalla let's go. Dhaga'i. Bashar dhaga'i. Wanni si gaafatuu fedhe maali beekta? Amma daabboo kana nuti waraabne waraabbame akka fedheenuu bahee gadi. Gabbayee an amma eda laalee, fakkeenyaaf eda laalee gizee takka qalbiillee na badde, ofirraa dhayuu moo ofirraan dhayu maal godha, waan natti inni arge malee wayi argadhe wayi ofirraa dha'uun hin ta'u jedhee laaluun. Amma nuti fakkeenyaaf jaartiin tun jaartii darasaati, yaanii ustaas Sheebba Bayaanii kanaati. Warri laalee ofirraa dha'u amma miliyoona jira, ka hudduu duubana kana gajettu gizee isin hudduu addaan harkiftu faa namatti tolaayu. Sirrimatti akka waan keessa kaa'atu jirtutti namatti tola. Yoo amma fakkeenyaaf tasa laallee ofirraa dhooyne yookaan ammoo laallee ne dilii qabnaa nuti? Wallahi ani waan kanallee dubbadhe beekta, ofirraa dha'uun gabaabamatti ofirraa dha'uun dhooggamaadha. Haa ta'uuti. Ufiin kaanee ofirraan dhooyne ila, wanni sii galuu qabu ufiin kaanee ofirraan ka ofirra ufiin ka'anii ufumaaf mirqaansanii shaamboon ofirraa dha'an sana osoo hin ta'in, fakkeenya amma qaama dhalaa yoo argite dhiirri ni kaafatti, dhiirri kamuu ni makaafata. Isii tana laalle addaan harkisuu jirtii mi, daabboo addaan harkisaa jirti, daabboo isii kana laallee laaluun keenna hoo akkami? Daabboo ishii ka gabbaye kana nuti itti dawwallee laalle gabbaye akkamirraa? Kanuma si himaara baran na dhiiska abboo, akka rasaasaatti darbadhaa baran kitaaba aslan azze al-aynu tazni jedha Rasuulli alayhi salatu wasalam, kara gabaabaa si hima, ijji zinna dalagdii jedha. Maaliif jennaan hadiisa dhumaa irratti daqiiqaa takka na kenna. Xiqqoo daqiiqa takka na kenna, daqiiqaa na kenna, booni dubbannaa yaa akhi, nu dhiiska minun bannaa sin dabbaru. Ila hadiisni wanni aakhira irratti jedhu yusaddiqu farju oo yukadhiba jedha hadiisni. Ijji namaa tuni gumna dalagdi, walumaa galatti duuba meeshaaleen jiru jira, mataa qofa mataa mataa si godhee dhiisa. Ijji tun gumna dalagdi, wanni dhugoomseetiin jedhu qaama keessanii jedha. Yoo ija qofaan laaltee jette, qaamaan yoo dhooftee jette, bakka qaamaan bineensi faca'essanii dilii ammallee rabbiin hanga ati rukuttee jette san sirra barreessa. Garuu akka waannicha san keessa kakkaanii noormaalii hojjetan sanii miti, diliin isaa wal dhabaa jechuu barbaada, dhugaan jirtu kanuma. Akkas. Akkas, galatoom. Laaluun ishii laaluun amma nuti daabboo isii laalaa raarree fi illee laalee gizima isinitti haasa'u jiru gizee lama laale. Ka duubaan gajjettu san namatti tola. Ka amma ciiftu kanan fedhu hedduu arge waan ta'eef. Ka duubaa san istaayilii addaa fidde, amma isiin luka lamaan jidduun akka qamaleetti addaan harkiftee uttaaltee luka lamaan jidduun nama laalti. Laaluun hoo akkami? Laaluun beektaa dhooggamuma haraamuma haa ta'u, ka hidhaanii gad facaasan sani hama ka fixramee raasaa buusan bada jedhe. Ofirraa Bashar, walumaa galatti ofirraa dha'uun hin ta'u. Hin ta'u ee wallahi dhoogama. Allah ya maalak Muhammadoon takka ofirraa hin dha'inaa, beerra takka laaltee har'a booda. Haraam. Haraama warri hin dhageenye amma mooraa wanni sun. Dhageenye jirratti. Bashar amma sanii miti, Bashar dhagaye, ka ofirraa dha'uu rakkoo miti, dhiisu nitti hojjetti wariyaan itti ajjeefti, waan kanallee baay'ee haasayin. Dhagaye, wanni siin jenne laaluun akkamii siin jenne, amma nuti laalaa jira, ofirraa dha'uun alatti yoo laallee Laaluun daabboo. Maaseta aboo dhagayi, Qur'aana keessa aboo mana keetii fi nama nun ciqqin ayataa coofnaa maal taate, mataa keessa nu jira, walladhiina yajtanibuuna kabaa'ira ma wal fakabaa'ira dhifmi wal fawaahisha illa lamam, suuraa Najmii fuula lammataa ayata 7ffaa keessa na fakkaate, warri beektan Qur'aana bana, sammuu keessa jira. Kana keessatti rabbiin maali isaan dilii gurguddarraa fagaatanii gumnarraa fagaataniitiin jedhan? Illa lamam waa afur. Wanni afurii maaseta xiqqaa: dhalaa qunxuuxuu takka, dhungatuu lama, qaqqabuu sadi, laaluu afur, dhageeffatuu shan. Kuni maaseta xiqqaa. Qur'aana qara'aa argaa. Dhungatuun maaseta jedha. Yookaan dhungadhaadhaan jirtu daabbooyyuu. Dhungatuun maasiyattuu dabarsee amma. Quraana beekaree keessa kute sheetichi. Arra dheengadda daabbooyyuu dhungadhaa itti hadha, eessaa maasiyatti fidde? Tira sheetichi garam nu qoraasise kun. Nu salphise. Lammata safara mana kanaa gahi. Amma ma dhungatuun maasiyaa, qunxuuxuun maasiyaa jedhe, dheengadda daabbooyyuu dhungadhaa jedhee nu barsiisa. Akkana si gurra jedhiin, sheetichi guyyuma kanuma fedhe nu oofaa sil. Abboo dadhabni wallaahi bila. Dheengadda maal nuun jedhe? Daabboo keessa arraaba. Gisee siin saphii irraa haadde. Maalii goote nuun jedhe? Har'a inumaayyuu dhungatuun maasiyaadha jedhe. Har'a dhungatuun maasiyaadha jedhe. Obboleesso. Harsan lakumii san eessa keette ati? Harsan lakum bakka duubaa san malee yoo feete duubaanillee dhaabbadhuu san eessa keette ati? Haa? Qoo eessa keetti san? Amma immoo dheengadda maal nuun jedhee beektani, amma dheengadda? Dhungadhaa daabboo isiillee innillee walaw kaan hattaa isiilleen daabboo keessan yoo isinii dhungatte isinillee daabboo keessan dhungadhaafi. Maa fi shay jedhe. Har'a deebisee dhungatuun maasiyaa xixiqqaa. Sheetichi garamuma nu oofa. Wallaahi daratichi kun nuu dabe. Garamuma nu oofa sila shee bashar garamuma nu oofta rabbii jedhe. Amma baqa garuma hunda si jala butamnaa nuti. Eh? Har'a inumaa deebisee haraama xixiqqaadha jedhe dhungachuun. Dheengadda ammaa daabboo dhungadhaa takka gubbaa irra dhungachuun haraama xixiqqaa ta'e ishee. Laaluun haraama jedhe. Fakkeenya amma laaluun ija keessa haraama jedhe. Nu maaltu nu galche dhuftee gabbaate daabboon laalaa jirra nagayaan. Ha? Indee Maammadoo ofatti waan kanallee baay'ifteen dudubbatin si ajjeefti wallahi. Akkana dhungattuun haraama jedhee oluma ka'ee lafa. Maal goonaa fuunaa yuree yoon dhunganne habiibi. Aqilee kottu seen. Sheetichi dheengadda maal nuun jedhe beektanii jiloo maal abbaa kee kolfitatti dheengadda maal nuun jedhe. Dheengadda daabboo mara dhungattuun nagayaa jedhe. Waan takka hin jiran dachiin nagayaa. Arra haraam godhe, arra haraam godhe yoo. Dhungattuunuu haraama jedhe gubba bara. Lakki daabboo. Maa dilii dheengadde eega guyyaa inni akkas jedhe dhungachaa jiru inni itti gaafatama. Dhageeffadhu dilii. Ka akkasii dhungataa jiru eenyu itti gaafatama dilii san? Qoy eenyu itti Eega guyyaa inni gabba'ee quraana qara'ee dhungadhaa jeeti ilaa irraa dhungataa jirru itti gaafatamni eenyu? Isu. Maa nuun taphata? Akka waan sheeyni biraa isa malee hin jirreen nuun taphata. Seejeeti jimaa gallu wal. Baradha maal jedhee iyyuu beekta laaluu takka jedhe qunxuuxuu lama jedhe qaqqabuu sadii jedhe dhungachuu haraama jedhe. Waanuma dheengadda halaalaa nuun jee har'aan tana deebi'ee haraamaa nuun jaa. Har'as deebi. Afoo bashar wallaahi bashar nurra dale. Tila bashar maaluma si godhe kana bar. Kottu ol deebi'ii ka akka dheengaddaatti labsitee labsiisan nutti dhungataa jiru. Afaaniin itti bannee. An amma yoon hin harkadhe miskiintichi kun yoo argadhe keessa badee dhungatuuf deema. Eenyutu live goolii guutaa rabannaatti? Aboo itti guuti baqqaa si haa guutu shamsiiti eeban. Bashar kottu ol deebi. Bashar lakkoofsa tokko.